Namni nam tokkichaan kunis miila keessa dhawee, kaan mataa keessa basheessee, kaan harka dhawee, kaan garaa dhahee, kaan onnee dhahee, kaan bikka dhawu dhawee, nam 20n nama tokko yoo ajjeesan, nam 10n nam tokko yoo ajjeesan, akka jirutti jahannam akka seenan beeytaati. Warri maabaraan nama tokko nam 6, 10, 8n ajjeesu, kulli isaanii jahannam akka seenan beeytaati. Waalaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Obboleeyyan, Rabbi subhaanahu wa ta'ala galanni haa ga'u, alhamdulillah. Rabbi nagaya walitti nu deebisee, inshallah wanni irraa dubbachuu feenu warreen gartee lubbuu namaa baasu, kaa'inan man kaana, bikkuma fedhetti, bikkuma tahetti, namni lubbuu namaa gartee haqaan maletti lubbuu namaa baase, laalla dhiigoo dhiiroo, dhiiga namaa kana gartee nama ajjeesuu kana moo gartee dhiiga namaa ka dhangala'u kana namni garteen beeku laata? Moo anaaf halaali jee fudhata moo humaan qabu, gaafa qiyaamaa ittiin gaafatamu jechuudhaan gartee dhiiga namaa gannaqa moo maali? Ni waan kanarraa dubbanna insha Allah. Laalla gartee viidiyoon kun gorsa ta'uu malaa, ittiin gorfamuu malaa. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Quraana keessatti, suuratu Nisaa keessatti waan jee: وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ jee. Namni mu'minaa tokko obboleessa isaa ka mu'minaa tokko dogongoraa yoo ta'e malee hin ajjeesu. Khaxaan, dogongoraa yoo taate malee. Dogongora malee namni nama hin ajjeesu, akkuma gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dubbate. Immoo nama beekaa ajjeesu immoo Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dinniina guddaa, dinniina addaatiin dinniine. Nama beekaa gartee dhiiga namaa gannaqu. Nama gartee beekaa dhiiga namaa gannaqu, haram ta'u osoo beekuu gannaqu, obboleessa isaa dhiiga isaa gannaqu, obboleessa ajjeesu, abbaa ajjeesu, haadha ajjeesu, ka abbaa ajjeesu, ka haadha ajjeesu, ka obboleessa ajjeesu, ka obboleettii ajjeesu, ka jaartii ajjeesu, ka ilmoo ajjeesu. Idan warra nama gartee beekaa nama ajjeesu, Rabbi subhaanahu wa ta'ala suuratu Nisaa keessatti ومن يقتل مؤمنا متعمدا jee. ومن يقتل مؤمنا، aboo namni nama mu'minaa ajjeesu, متعمدا beekaa ajjeesu, فجزاؤه galanni isaa جهنم jahannama. Namni nama gartee beekaa ajjeese galanni isaa jahannama, galti isaa jahannama, ibiddaa jechuudha. ومن يقتل مؤمنا متعمدا، namni nama mu'minaa tokko beekaa ajjeesu, beekaa ruuhii irraa baasu, beekaa dhiiga isaa gannaqu, فجزاؤه جهنم jahannamu, jahannami gartee galanni isaa, خالدا فيها zalaalam keessa tura, وغضب الله عليه Rabbiin subhaanahu wa ta'ala irratti dallana, jahannam seenaa keessa tura, Rabbiin itti dallanaa. Sadi, ولعنه isa abaaraa, abaarsa Rabbii jala jira, وأعد له عذابا عظيما عذاب jabaa isaaf qopheesse Rabbi subhaanahu wa ta'ala. لعنة الله عليه والغضب عليه, dallansuun isarra jirti, abaarsi isarra jira, jahannama ajaa'ibaa qopheesseef Rabbi subhaanahu wa ta'ala. وهذا تهديد شديد ووعيد أكيد. Jaaniin. Ajaa'iba! Tahdiidun shadiid, warningii jaansan gartee dinniina irra jabaa dinniinaati. Irra hamaa dinniinaati. Khaxara ka namni gurtee laaffisee laalu. Ka namni kun laaffisee laalee ilmi abbaa ajjeesu. Ilmi haadha ajjeesu. Obboleessi obboleessa ajjeesu. Firri fira ajjeesu. Gosti gosa ajjeeftu. Sabni saba ajjeesu. Waa takkaan maletti. Kanam tokko gartee inni quban qabne dilii isaatiin maletti, walaa taziru waaziratu wizra ukhraa, sababaa gartee gandaatiin ati ganda warra abaluuti jechuun qabamee isaa waa takkan qaban qabne qabamee ajjeefama. Lubbuun gartee bari'a jechuudha. Lubbuu bari'a. Lubbuu bari'a gartee waa takka quban qabne. Ta dalagachuuf biyyaa baate. Ta dalagachuuf manaa baate. Ta dalagachuuf gartee guddachuudhaaf mana siitii baate, akkuma mana isaatii beetti, akkuma ganda isaatii beetti qabanii gartee ati warra abaluuti, ati gosa warra abaluuti, ati ilma abaluuti, gaaf tokko abbaan kee kanatti ilma keenya tokko ajjeese hojjaanii ajjeesu. Waa takkaan maletti. Wahadaa ghadabun alayhi, dallansuu Rabbii irra jira, la'anata Rabbiitu irra jira, jahannam gartee keessa turuuf ta'a. Kuni dinniina gartee irraa maayyii ka jabaa gartee Rabbiin dinniine subhaanahu wa ta'ala. Hadaa dhanbun aziim, dilii guddoo. Dilii gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ajjeechaa jechuun, nama ajjeesu jechuun, diliin nama ajjeese shirkii wajji gartee obboleeyyan taatee dhufte. Quraana keessatti shirkii waliin dhufte. Wa maqruunun bishirki billaah. Maal jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala? والذين لا يدعون مع الله إلها آخر، والذين إسانوا لا يدعون، أي لا يعبدون، ورين قبر، مع الله ربي ولين إلها آخر، ولا يقتلون النفس، ور لبون ما نجيف laal warra gartee Rabbii asitti waan biraan gabbarre, Rabbii tokkicha qofa gabbaru. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر، Rabbii wajji subhaanahu wa ta'ala sanama shirkiin dalayne tak. ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق، lubbuu Rabbii subhaanahu wa ta'ala، ولا يقتلون، warrin ajjeefne، النفس، lubbuu، التي حرم الله، ta Rabbiin haraam godhe، إلا بالحق، haqaan maletti. ولا يزنون jeemmaas, warra zinaan goone. ولا يزنون، zinaan godhan, shirkiin beekan, lubbuu Rabbiin haraam godhen ajjeesan. Lubbuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ajjeesuu haraam godhe hin ajjeesan. وهذا سورة الفرقان. وفي سورة الأنعام waan jee Rabbi سبحانه وتعالى؟ قل jiin yaa ergamaa kiyya، تعالوا، kottaa jiin. قل jiin لهؤلاء، تعالوا، kottaa jiin، أتل، أي أقرأ، nin qara، عليكم، isin irratti. يعني قل jiin، تعالوا، kottaa jiin، أتل، nin qara، ما حرم الله، ما حرم ربكم عليكم. قل jiin waan jettuun، تعالوا، kottaa jiin، أتل، nin qara، ما حرم، waan Rabbiin haraam godhe، ما حرم ربكم، waan Rabbiin keeysan haraam godheen isinirra qaraa kottaa jiin، عليكم، isinirratti. Tokkoffaa، ألا تشركوا به شيئا، Rabbitti akkan qindeeysin، إلى قوله ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. ولا تقتلوا، akkan ajjeefne، النفس، lubbuu، التي حرم الله إلا بالحق، haqaan maletti. Lubbuu Rabbiin haraam godhen ajjeesina. وفي الحديث، حديث gartee سيارة، في تحريم قتل، haraam ta'uu ajjeechaan. Lubbuu namaa tana gartee akka malee eeyde shari'aan Islaamaatuun Quraana keessatti dhageeyse. Hadiisatti Rasuulli salawaatu Rabbi Islaamu alayhi fi tahriimi ilqatli, ajjeesuu, kathiiran hedduudha. Sanirraa hadiisa Abdallah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qaala waan jee, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii maal jee؟ أول ما يقضى بين الناس يوم القيامة في الدم. Gaafa qiyaamaa wanni dura gartee jidduu ilma namaa gartee murtiin godhamtu dhiiga. Dhiiga namaa gannayxee dhiiga jechuudha. Gaafa qiyaamaa. أول ما يقضى بين الناس يوم القيامة في الدم. Harki kee dhiigaan laaqamee jira. Dhiiga namaa gannayxee jirta. Sheeksi godhan, abbaas ilaalan, murtii godhama. Dirree qiyaamaa irratti. Obboleessa kee ni ajjeefte. Abbaa kee ni ajjeefte. Obboleettii tee ni ajjeefte. Jaartii tee ni ajjeefte. Gosa tee ni ajjeefte. Saba kee ni ajjeefte waan takka maletti. Dhaaphu as. Ee, warri ati ajjeefte yoo dhufe gana dhufuu ta'an. Yaa Rabbi, gaafadhu waan nu ajjeeseef itti dhufna hadiisa. Waan jee Rasuulli salawaatu Rabbi Islaamu alayhi hadiisa gartee riwaayaa gartee sahiyaa irratti, riwaayaa Abu Daawud ta Albaanii illee sahiya godhe. Ilmi namaa kun hanga ruuhii namaa, dhiiga namaa gadi naqiniin nagayaan jiraata. Ganda namaa cufa keessa seentee, goda cufa seentee, bikka feete dheeyxa. Ni deddeemta akka feetetti firii. Nam tokko kasi dubbatu hin jiru. Sodaa takka malee ganda feete, biyya feete deemta. Ganda abbaa fedhee, saba abbaa fedhee keessa deemta. Akka feetetti firii taatee, gaafa immoo dhiiga namaa ganneeyxee, dhiiga namaa gaafa harka keetiin laaqame, nagayaan ganda namaa keessa deemtan sayin, gammachuudhaan deemtan sayin, waan shakamsu cufa ni utaalta. Onneen tee nagayaan hin deemtu. Dalagaadhaaf mana kee nagayaan hin teessu. ولهذا يقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا يزال المؤمن في فسحة، gammachuu gartee keessa bal'inaan akka fedhetti jiraachuu irraan deemu, akka fedhe fiigee, akka fedhe tahaa sigalee saalihan jechuu, ما لم يصب دما حراما، waan gartee haraam dhiiga namaa gartee gadi hin naqiniin. في فسحة من دينه، diin isaa kana keessa akka fedhetti, akka fedhe jiraata. ما لم يصب دما حراما، waan harka isaatiin dhiiga namaan laaqqatiniin akka fedhetti firii ta'ee gara fedhe deema. Onneen isaa nagaya qabdii, firii ta'ee gammachuudhaan gara fedhe deema, gara fedhe fiiga, namaan waana godhaan sodaatu, maadaama dhiiga namaa gartee dhiiga haraam gadi hin naqiniin, dhiiga namaa gadi hin naqiniin. Yaa akhi, duniyaan tun gartee dhabamuu wayya nama muuminaa tokko gartee ajjeesurra. Waan jee Rasuulli salawaatu Rabbi Islaamu alay hadiisa riwaayaa gartee Tirmiiziin odeeyse في كتاب تحريم الدم، وصححه الألباني في الترغيب والترهيب، وصححه أيضا مقبل بن هادي الوادي في تحقيق لابن كثير كيست، waan jee: لزوال الدنيا أهون عند الله من قتل رجل المسلم. لزوال الدنيا، duniyaan tun guutuu dhabamuu irra wayya deemu. Inda Allaahi, Rabbiin biratti, min qatli rajulil muslim, nama muslimaa tokko ajjeesuurra, gurbaa muslimaa tokko ajjeesuurra. Warri gartee dhiiga namaa gannaqu, warri gartee nama gurba nama ifiifuu waa takka quban qabne ka karaa deemu qabanii sababaa ganda warra abaluuteen, sababaa gosa warra abaluuteen, sababaa saba warra abaluuteen. Akkasii bar, warra sabaa jira, warra shanyii jira, warra kutaa jira. Egaa isaa quban qabne, sii quban qabne, sii daabboo barbaaddata deemu, sii biddeena ijoollee teetii gartee qoonqoo barbaada deemu, sii dalagaa gartee ilmaan kee manaa si eegu hiraataan isinii fida yatteenii deemte, waa isaanii fiduuf gartee rubbamaa gartee asii deemee biyya alaa deeme, abbootii isaa, haadha abbaa isaatiif cufa gargaara. Rubbamaa nama manguddoo xoorufaa ta'uu mala. Amma si galtee, nama manguddoo xoorufaa ta'uu mala. Ka gartee isaan dadhabanii mana galanii isaan nyaachisu. Isaan kara qabanii gartee ajjeesan. Laal balaa isaan fidan. Isaa waa takka quban qabne. Isaa rakkoo tanarraa hin beeyne. Isaa waa takka hin beeyne. Lazawaalu duniyaa ahwanuu cinda Allaahi min qatli rajulil muslim. Zawaalu duniyaa. Warri gartee maabaraan nama tokko nam 6 10 8n ajjeesu. Kulli isaanii jahannama akka seenan beeytaati. Namni nam tokkichaan kunis miila keessa dhawee, kaan mataa keessa basheessee, kaan harka dhawee, kaan garaa dhahee, kaan onnee dhahee, kaan bikka dhawu dhawee, nam 20n nama tokko yoo ajjeesan, nam 10n nam tokko yoo ajjeesan, akka jirutti jahannama akka seenan beeytaati. وهذا رواية الترمذي في كتاب الدية. لو أجمع أهل السماوات، osoo walii galanii warri samii gartee torban keessa jiru، والأرض، warri dachii walii galanii، أجمعوا على قتل رجل المسلم، nama muslimaa tokko ajjeesuu irratti osoo walii galanii, warri samiitis bikka takkaa gurbaa kana ajjeesanii, warri dachiitis bikka takkaa yoo ajjeesan، لأكبهم الله في النار، Rabbiin gartee jahannam isaan naqaa, jahannam isaan naqa. Sheerii waliin qaban, namuu takka takka dhawe, kaanni qabe, ka qabellee kan dhayin qabe. لو أجمع أهل السماوات والأرض على قتل رجل مسلم لأكبهم الله في النار، جهنم keessatti isaan guura Rabbi سبحانه وتعالى. Nama gaafa qiyaamaa gartee nama mana isaatii bahe, waan takka quban qabne, gosaanii fi walloltee ijoolleen gurbaan gosa gartee gurbaa isaan irraa du'ee warri ajjeesee dura ajjeesee waa bitachuuf ammaa daangaa qaxxaamuruuf yoo karatti arkan, waa takka malee waan takka ka quban qabne isa qabanii yoo ajjeesan, egaa ماذا يكون يوم القيامة؟ Isaa waan takka quban qabne. ولهذا tanaaf حديث سيات، حديث gartee أخرجه نعيم ابن حماد والبيهقي في شعبة الإيمان وصححه الألباني في السلسلة الصحيحة: يجيء المقتول متعلقا بقاتله يوم القيامة. يجيء المقتول، يجيء ni dhufa، المقتول ajjeefamaa ni dhufa، متعلقا بقاتله، gurbaan ajjeefame kun nama gartee isa ajjeesatti rarra'ee dhufa يوم القيامة، آخذا برأسه بيده. Al-aakhar fayaquulu yaa rabbi sal haadhaa fiimaa qatalanii, yaa rabbi naa gaafadhu gurbaa kana maaliif na ajjeese, maaliif na ajjeese naa gaafadhu yaa rabbi gurbaa kana. Qaala fayaquulu, ni gaafatan, boo maaliif ajjeefte? Qaala fayaquulu, waan jedhu, qataltu litakuuna al'izzatu laka. Kuni maal jaa? Ey qataltu, nin ajjeese, litakuuna al'izzatu laka, izzaa jabeenya kasiif ta'uuf jihaada irratti. فإنها لي، أي إزانتية. ويجيء الآخر متعلقا بقاتله، خبرات فتر الرئيه، فيقول ربي سل هذا فيما قتلني، وانا أجيسيف قافد يا رب. فيقول وان جون دبا قتلتني أجيس لتكون العزة لفلان، jabeenya akka abaluuf ta'u sababaa gartee shanyii warra abaluutu fin ajjeese. Ammaa gartee waan akkanaa akkanaatiif hin ajjeese. Izzaan jabeenyi gurbaa keenya tokko ka gosa teenyaa ka saba keenyaatiif akka taatuuf hin ajjeese. Sigalee? Fa'innaa laysat lahu. Fayabu'u bi'ithmii, gaddilii isaatiin khalaas fuudhanii ibidda darban. Ani shanyii maareen akka ta'u gurbaan gartee shanyii teenyaa akka ta'u ol ta'uuf hin ajjeese. Sababaa maaree maareetiif hin ajjeese. Khalaas akkana gaafatamta. Akkana gaafatamta. Maan dhiifne yaa jara keenya? Dhiini namaa kun wayii gartee aboo dubbiin dhiiga namaa tun jabdu. Tanaaf yeroo hedduu irra wal dhaban, namni nama beekaa ajjeese tawbaa ni qabamu hin qabu irratti. Egaa namni beekaa nama ajjeese tawbaa ni qabamu hin qabu irratti yeroo hedduu wanni wal lolaniif tanaaf wal dhabde gartee ulamaa'iin jechuudha. Egaa irra wal dhabde ulamaa'iin. Hadiisa gartee qabatanii jechuudha. ولهذا تناف حديث صحيح الرتي مال جي رسول صلوات ربي السلام عليه: أبى الله أن يجعل لقاتل المؤمن توبة. أبى الله، إذا ربي سبحانه وتعالى، أن يجعل لقاتل المؤمن توبة. رواية برات: كل ذنب عسى الله أن يغفره إلا رجلا يموت كافرا. عسى الله ذنبا، عسى الله، نعم، كل ذنب، كل ذنب، شوف دليل، عسى الله أن يغفره، ربي نديس dhugaadha. عسى أي حقيقة، dhugaa ربي سبحانه وتعالى dhiisu warra jee fassare. إلا رجل يموت كافرا، gurbaa tokko ka kufrii raddu dilii isaan dhiisuuf kufrii raddu kute. أو رجلا يقتل مؤمنا متعمدا، ammaa gurbaa gartee nama beekaa ajjeesu. وهذا خلاف بين جمهور العلماء وبين عبد الله بن عباس. عبد الله بن عباس namni gartee nama ajjeese beekaa nama ajjeese tawbaan qabu jee dide. ولكن أخيرا irraa deebi'ee jumhuurri illeen lakkii, namni nama ajjeese tawbaa ni qaba, haa tawbatu. Waan kana dhiisee dhiiga gumaa namaa kafalee, dhiiga namaa kagannaga kana gumaa kafalee, sigalee tawbaa gama rabbii gartee deebi'a. Rabbi سبحانه وتعالى ni dhiisaaf. إذن عليكم yaa jargaggeessa keenya, yaa ummata keenya, dhiiga obboleessa keetii irraa fagaadhu. Dhiiga abbaa keetii gannaquu irraa fagaadhu. Dhiiga haadha teetii gannaquu irraa fagaadhu. Dhiiga obboleettii tee ajjeesuu irraa fagaadhu. Dhiiga saba kee ajjeesuu irraa fagaadhu. Dhiiga saba biraa nama ajjeesuu irraa fagaadhu. كائنا من كان, abbuma fedhe haa ta'u. Dhiiga obboleessa keetii irraa fagaadhu eega jenne, ka biraa irraa fagaachuu qabda. Lubbuu rabbiin gartee haqa godhee alatti ajjeesuu, haqa godhee alatti ajjeesuun ممنوع. Nagayaan harkattu lubbuu namaa ajjeeftee. ولكن jazaa kee duniyaa duratti aakhiraatti odoon keenya duniyaa irratti galata kee harkatta. Duniyaarra galata kee harkattaa jechuudha.